oduun nagaa oduun robaaf nagaa odaa jala wal kenna nageenni kaayyoo kenna odaa jala wal kenna oduu wal odeeffanna oduun robaaf nagaa meena jalaa dhagaa Oromoon biyya kenna Itoophiyaan biyya kenna Oromoon saba kenna bulchineelleen bulchinna bulchuulleen dandeenna inna kenna sagalee nu kenna abiyyiin abbaa kenna biyyi teenna biyya nagaa martuu karooraan tola namni loontisee horaa moora dureessaan tola qorri hiyyeessaan tola caba ogeessaan tola haanni ho'eessaan tola dheemi gabeessaan tola sooraan miseensaan tola idaayyaa manni gola hoyyuun namarraa gora makkalli nama gora gowwaan nama gora kabeeku irraa gora daakiyyee manni hora daakaan galaanaan tolaafa aanaan tola aanaan namarraa dhaltiin ka'anna bo'aanaan kokodina firii afi gu'eessin aana wudabeessi namaa dhawu namaa hin dhawu gowwaan sammaa hin qabu oddoo qara'uu baatu baratuu baate baay'ee namaa gowwummaa irraan bahu na bultiin goon hiyyummaa irraan bahu aannan jennee irraa aanaa daa'imiraaf taraafee dhaasiin bahu aanaa daa'imiraaf hin baane aana fi aana waliin naani ka lafaa waliin kaani ka wobii waliin taani ka argatuun gammanni ka dhabu waliin naani hiyyeeyyiin lafaan ba'an hin taane keenya walii hibbise maal rakkate wayyaaneen ho'uun qabdu gaafa biyyarraa dhuftu dhugaan tabba haa baatu dhatti nurraa haa kuftu wayyaaneen waqtii shabaxiin dhuftee caammaa nurra godhattee boggeen dhuftee surree nurra hidhattee cooma keenya fudhattee dooqa keenya jirattee boo keenya unattee raayyaa keenya darbattee raayyaa humna horaanaa dhiira mudhii zinnaaraa hin jirre ammallee sifaanaa jedha. Jaartii namtuun jaarsee qabu baaftee ollaa ofii abdattee qaraa booyi na godhaa waatiin narra ejjattee bara sareen gabbatte aayyoon saree hanqattee dhiya keenya dhuddee silminnatti maxxantee silmi tan akkam godha hin goomu hin buqqisa odoon dhalli dhungatanii odoon duune dhabanii badi finna guddiseen moggaafanne maqaa ittiin baafanne alagaadha wanti nama saalfanne duunshoon dambaliin ka dudda ilmaan abdii dhagaa mucceesse busuqiin abbaa qabdi dhagaa mucce absu ummata teena dhiiroo maaltu addarraa baase ummata keenya baasuun baay'ee holii nu galchi yeroo san lammaan dhaqqabe nafsi lammaan magarsaa goota kiyyan basaa kalkoroo miqaan rabbi qubaa dabarsaa waatii tokko madhalcha afaantu irratu galcha injifannoo wanti ammallee dachi dachaan roobuu ita cuqqaala irraa hanga sabni keenya hol ta'e ka alaanuu dache ka hidhaa bahe rabbiin keenya humne ka dhaateen dhagaye abiyyiin sammuu irratti nu bahe abiyyi abbaatu ka dinqisiifatte biyyattii alaatu ishooleen firaan taatu wanti garo nyaatu garaa nama nyaatu hin afafamin haqa addaan nu baatu maa wal korommii wal aatu wanti odeessa muluun dhugaan taatu muluun soban taatu dhugaa yoo rabbi nu fedhe dharti nurratti taatu jedha galatooma. Maqaa fi iddoo jireenya keessanii. Maqaan kiyya lammachaa waatii tokko madhalcha afaantu irratti galcha injifannoon ammallee dachaa moggoo lammachaa dabbo ijoollee shaalee koo golchooti gurbaa dubbichaa koo hurri namatti buusa lolli yoon kenne makkoo maaltu addaan baa Itoophiyaan biyya tokko Oromoon saba tokko lakka lolli hin kennu makkoo namatti fida rakkoo lammachaa eenyu baase lammachaa horraa dhibba nama maraate malee ka hin beekne malee jeequmsa maaltu saba ofii gadhiisee alagaa maaltu dhufa odoo waan wayitu qooyyaan qarootii lammeen abbaa sun beeree beeka sirbu jechumaa jedhe malee dudda kiyyaafuun sirbuutu sin yoo itti godaan buqqisuu dhibbuu godaa buqqisuu dhiira taa'uu nun malu du'e ajjeefsan namni du'ee nun galu kaduu illee keenu qajjisan keenya eenyu bafanna halu inni ijoollee kan rabbi haa mararu. Aanaan kiyya xiyyoo jecha xiyyaan dubbiin xiyyaan jarkan dabu joo rabbi irraa kadhatee rabbi irraa dhabu godinni keenya arsii waa kadhanna alfa allaantu gooti arfi allaantuu taate biyyi teenna badhaate haadhaal buudaa taate arti nu keessaa kaate lafsanaan lafa hor duraan nu nyaate dhugaan tabbatti dhugaan gubbatti baate dharti nu keessaa kaate. Qalbii harkaa wal qabadu waadaa walitti gali horri Oromoo taate galatooma. Ulfaadhaa umurii isinaa tursiisu. Eenyu bira dhuftanam? Anka dhufe xaabiyaa reediyoo waasallaa abbaa kamsuuti. Abbaa kamsuu bira dhuftanii? Abbaa kamsuu bira dhufe. Gaanu maamila isaaniiti. Ammas kan biroo qabi baay'eetu jira. Yoo rabbi naa fedhe hadaamaa dhaqee viidiyaadhaan gadhiisuu barbaada. Abbaan kamsuu maal hojjeta? Isaan kun reediyoon nu gaggeessummeessanii gisee hundaa yoo ta'e hundeetiin jennu haala gaariin nu keessummeessanii ani kanuma bohaara wajjin boharree irra kaa kunoo. Ulfaadhaa.